Guyyaan har'aa kun guyyaa iidati, ayyaama guddaa kan barakati. Rabbiin nun gahee fadliin tasaati, kottaa meelamu guyyaa har'aati. Iidaa gammachuu tan jaalalaati, waaliin godhadha muslimni marti. Naannoo Amaaraa keessa taa'e immoo muslimummaa hordofuu hin danda'u jechuun hin dandeenyu jechuudha. Amantiin teenya iddoo hundatti hanga guyyaa fuula Rabbii dhaabbannee dirree maasharaa san dhaabbannutti amantuma teenyaanii ta dhaabbannu namni tokko nurraa fuudhuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu muslimoonni hordoftoonni amantaa muslimaa magaalaa keenya jiraannu hundinuu tokkummaa keenya cimsinee haqa keenya hanga mootummaan baasee ibsa komaand poostiin torbee itti aantu keessa ni baasa. Komaand poostii guddaatu achi dhaabbatee achi akka dhaabbate san tarkaanfiilee fudhate tokko tokkoon uummataafis miidiyaadhaan ni ibsa jechuudha. Manni marii kallattii kaa'ee jira. Kallattii san eeggannee namni hundi bakka jirru du'aayii godhu, harka ol qabannee obboleeyyan keenya san deeggaruudha. Obboleeyyan keenyallee warra achitti lubbuu isaanii dabarte Rabbi jannatul firdoosiin haa qananiisu jecha. Iida baranaa kan nagayaa, kan jaalalaa, kan tokkummaa nu taasisee nageenya naannoo keenyaa fuula haaraa fuullee haareenii amma rakkoo achi uumamteen amma asittiin uuma jee akka gaddeemuu jira jechuudha, amantaadhaan walitti kaasa jee. Osoo quraana hin beekne quraana fannifatee deemuu fi madawwarii saaree bitatee deemu san shakkuun madawwar qaba yookaan biyya matarra taa'ee imaamata qaba osoo hin jenne shakkuun keenya dirqama ta'uu qaba jechuudha. Namni hundi dammaqinaan naannoo isaatti masgiidota itti salaannutti dammaqinaan nama firraa hordofuudha qaba. Kanaafuu tokkummaan keenya cimee ummanni muslimaa akkaatuma duraaniitti amantaa biraattis nuti ni miineennee takkaa karoorfamnee muslima amantaa biraatiin miidhajee deemuus hin agarre, amantaa biraatillee kunuunsuudha, obboleeyyan keenyallee kan amantaa biraa hordofanis kunuunsinee biyya teenya tana biyya nagayaa taasifnu. Isin hundinuu immoo akkaatuma eegalame kanatti itti fuftanii iida keenyaas iida nagayaa godhu. Xumura irratti immoo udiyyaa yookaan qalma qallu kana namni hundi yeroo qaltan eda qalamtuus kalloon manatti kanaaf. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fixrii kan nidanii warri qaluus bakka keessaa hin dhabamne. Warra qaluu hedduudha. Isii san kalloon saniif faayidaa qabdi jechuudha. Bina si dhaamuu barbaade akka ganda keessatti haftee gandaa sirra bayne. Namni hundi mana muktaar kana fiddanii jechuudha osoo wanti hin jiini kaan fixrii kannuudha. Namuu hanga dandeenyutti waan fixrii yoo irraan kanneen egaa balaa booda nama dhufaa, fixrii san birraa kannuu gaariidha. Fixrii san birraa kanneen iida keenya iida gaarii nu haa godhu. Galatoomaa, baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabajna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Galatoomii kantiibaa keenya. Obboleeyyan, dhaamsa kantiibaan keenya dabarse tokkoon ani kabiraatiin, ani nama siyaasaatii miti, mu'azzina na beeytanii, waan tokko hin dabarsuu fedha. Guyyaa ifxaara karaarra baanee furree nama afur moo akkanaa qabame, dhiiraa fi dhalaa. Warra mudawwar uffatee dhufe. Mudawwar haaraya uffataniiti ijoolleen teenya guusa kattaatu Filisxeemiif hiriira bahuu dhufnee nu keessa laala. Nuti ifxaaraaf karaarra baane, isaan karoorri isaanii silaa waan biraati. Rahmaani qabe. Alhamdulillah. Kanaafuu akka godhuu qabnu ummata Haramayaa, muslima Haramayaa, warri isliminnaa Haramayaa eeguu nuti. Laala, arra warra siyaasaa nu wajjii warra maskiida gubee nu wajjii balaaleeffachuu jiran, nutis balaaleeffachuu jirra. Namni aalaa dhufee akka balaaleeffannu nun godhu. Mee takbirtaan. Kanaafuu amantaa keenya numaatu eeggataa, hojjettoota gabroota Rabbiiti inshaallah. Rabbi nu haa gargaaru. Sagantaa itti aanu ce'uu kiyya dura waan tokkoon jidduu naqaa, kunis maali? Akka beeytanitti magaalaa Haramayaa keessatti bara 1940tti maskiida tokko ijaarame. Maskiinni san hanga ammaa osoo hin ijaaramiin ture. Quwwaa Rabbiitiin diineetii fooqii ijaaruu jirraa, Maskiidul Qadiim. Arra gargaarsa keessan barbaanna. Lafa keessaa baaneetii. Biimii lafaa dhoynee jirraa ground plus 3 maskiida addaa ka Haramayaa ibsuu jaaruudhaaf mudhii hidhannee jirra. Nu cinaa dhaabbattan moo hin dhaabbattan? Ni dhaabbataniimi? Kanaafuu amma gargaarsi keessatti haa guuramu, maallaqa warra ijoollee yuunifoormii uffatte antsabaraaqii uffattee bicha haa guuranii maallaqa gamana nu fiddan. Isin maallaqa guurtan, ani sheeka keenya guddaa Sheek Muktaar fedhu baakoraa hirkatee haa daawaa godhu, ka'ee daawaa godhuu qaba. Akkam jettan? Sheek Muktaariin affeeraa, ijoolleen kaa keessa deemaa, ijoolleen yuunifoormii uffattan Maskidul Qadiim ni ta'a qoy. Lakki, sheekni ta'ee haasawni hin mijaa'u manbara gubbaa keenya. Sagantaa kana anaaf dhiisaa bakka. Sheekni dhaabbatee gu'aa sa'uu paaworii qaba. Warra baallama seenu maallaqa laala, ground plus 3 ijaaruu deemna, maskiida. Miiliyoona 10 irraa ol fixuu danda'a. Kanaafuu warri baallama nu seentanis ijoolleen waraqaa fi qalama qabattee isin keessa adeemtu, arra maallaqa guddaan asirraa galuu qabna. Ilaa arraa laala, ilaa arraa walaa ulamaa'ii walaa hundinuu cal jettanii jirtan. Ani amma aareetiin dubbadha arra. Niin aaraa, aarri kiyya kun kisha isin harka naquu qaba. Ani dhaadachuufii miti. Waan kana abbootiin keenya, ulamaa'iin keenya meeqa arra akka irratti dhuman ni beeytan. Diiguunuu maskiida san fooqii ijaaruu nutti ta'e. Nama tokko jira, ani amma isin dura dhaabbadhee hin abaaru. Tujjaara maallaqa yaadeeti maskiida qadiim hin gargaariinaa kajee qisqasaa nu godhaa jiru. Hin dhooynu, qoy, amma hin dhooynu. Yoo adabatee ni adabata. Yoon kaan rahmaanuu harkaa fuudha. Kana jenna. Kanaafuu nuti maskiida kana gujaarru maskiida Haramaayaa ibsu. Akka maskiida Qobboo san laala. Qobboo ganaa guseentu maskiinni assalaamu alaikum namaan ja'a. Kunis assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu akka juu goonee jaarra. Mee takbiirtaa? Maallaqa wayyaa, har'a maallaqa wayyaan asirraa galuu qabna. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi warra sadaqatu isin haa godhu. Baarakallaa fiikum, sadaqadha. Sheeka achirra kaaya. Kaayaan jee. Dhugaa harkaan qabanii kana qabnaanuma. Ani immoo wanni dubbadhu uumaa haraam as keessatti argamee fi awwadaa kanaan dubbadha malee waan biroo dubbiin danda'u warra. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون، أيها المسلمون، يا مسلمتوتا isiniin jaa، فكروا فيما يقربكم إلى الله. فكروا، mee gadi lallaalaa، فيما يقربكم إلى الله، waan gara Rabbiitti isin dheeysu gadi qaba alaala. وينجو في الدار الآخرة، وينجو به في الدار الآخرة، waan daara aakhiraatti nagaa isin baasu, azaaba Rabbiirraa, qixaaxarraa, maa akkana ta'uu dhabde, maa akkana ta'uu dhabdeerraa nagaa isin haa baasu. Waan sanirraa hin isinii haasa'u, obboleeyyan kiyya. ويقصروا الأمل، yaada keeysanis gabaabsa. Waan amata 100 if duratti hin yaadin. Duniyaa tana, duniyaa yaaduurraa waan ama 100tti malee namni hin geenye. Waan amata 30, amata 40 hin yaadin. Ka galgalaatu ganama yaaduun Rabbumaa beeka malee hin jiru. ويقصروا الأمل ويذكروا اسم الله ويكثروا من ذكر الله. ذكري ربي الراه الدميسة، ذكري ربي الدميسة. واني نجاباتنين واني إبادان تيسن نجايزني باتون. يكثروا من ذكر الله واجتنبوا، fagaadhaa ammaasii maalirra؟ المناهي كلها، waan Rabbiin keenya irraa fagaadhaa jee hundaa'uu irraa fagaadhaa. ويجتنبوا المناهي كلها، waan Rabbiin irraa isin fageeyse san irraa fagaadhaa. Maal irratti irraa fagaatta? على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أمرا بالمعروف dalaguudhaan، والنهي عن المنكر، waan Rabbiin irraa isin dhoorre irraa dhoorgamuudhaan. Akkasitti jabeeysaa isiniin jenna. Ayyuhal muslimuun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayyuhal muslimuun isma'uu wa'uu mee dhageeffadhaa akkaan gadi qabaa laalaa nama tokkoon na dhufee waan natti haasawe hoggaa iidatti baatan waan dubbadhurraa naa himee duuba na biraa deeme maali je obboleeyyan keenya gartee isma'uu dhagayaa sababu raf'il barakati min haadha al-ardi sababaan rabbiin barakaa ardii tanarraa fuudhuudha barakaan rabbiin sababaa ardii tanarraa rabbiin barakaa fuudhuudha laal isinii galee sababaa rabbiin ardiin tuni Waan dur dhaltu dhaluu dadhabuun, nyaanni ati nyaattu kan dur barakaa dhabuun, wanni kulliin isin dalaytan barakaa dhabuun sababaa sun hundinuu sababaa qaba. Maali sababaan isaa? Kasratul ma'siyati. Ma'siyaan heddumma, diliin heddummaattuudha. Kasratul fawaahishi faahishni fasaadni guddatee wal ma'siyati ma'siyaan guddachuudha. Kasratul zulmi zulmiin heddummaachuu wal zallamuun wal miidhuun obboleeyyan kiyya wal miidhuun likkii malee kuni heddummaachuudha. Wa kasratu iraaqati dami dhiiga gannaquun heddummaate wa kasratu adami hayaa'inna nafseen hayaa dhabuun nafseen akkanumaan dabruun kunillee waan gartee rabbiin keenya jaalatuu miti. Obboleessoo wa kasratul wa Wakasratul fawaahishi wanni fawaahisha ta'e heddummaatanii duraan kontaala 20 dhaltuutu kontaal 10 bichaa irra gabaabbate jee. Barakaan rafi irra lafaa fuudhamuudha jedhu. Barakaan lafarraa fuudhamuufi jee. Barakaan fuudhamuun kun hin taane obboleessa ulamaan biyya teessan jira. Biyya ulamaan guddatu barakaan guddachuu qabdi. Haraam guddachuu hin qabu. Haraamiitu biyya keessa guddate. Wakasratu zinaa wal fawaahishi min arrijaali wan nisaa'i. Faqaalu hoggaa kasraan akkana macsiyaan guddate. Eyna alculamaa'u wani nu jennu eyna alculamaa'u eyna alculamaa'u ulamaan garam dabre saboo ulamaan garam dabre gandi hundi kanarra sute jedhan haramaayaa taatu macsiyaa keessatti qaama dhiqanna jedhaniiti dhalaa fi dhiirri wajjin dhiqata jedhan bakka kan hundaa'uu kana nuti ifiifuu mataa keenya quban qabdanii ee waa quban qabnu nuti maasii akkanaa takkaan dhageenya tagarree ni qabna je'een duuba tan garree maali masjiduma keenya bira amatuma arraa kana ilmoo namaa fidanii kaayan nama lama garre nama lama argine ilmoo namaa dhaltee fiddee achi kaayan magaalaa keessaa fidanii gobbee higa fidanii nuun galle hin beeynu waliin waan akkanaa guddate obboleeyyan keenya wanni barakaa namarraa deemsisu Fawaahisha dalaguudha. Zinaa dalaguudha. Zinaa dalaguun kuni barakaa ardii irraa fuudha. Akka ardiin barakaa irraa hin fuudhamne akka taatan isin hin jennu. Akka barakaan hin fuudhamne akka taatan. Eyna ulamaa'u hogga jennu eeysa jira ulamaan ulamaan eeysa jira ulamaan eeysa jira jenne. Wanni kana li'anna Allaha ta'aalaa wakkala al-ulamaa'a alaa hifzi haadha diin. Rabbiin ulamaa ni wakkale. Maaliifti wakkale Rabbi? Lihifzi haadha diinii ulamaa Rabbiin wakkale. Odoo ulamaan jiruu kana ta'uun kun maaliini dubbiin akkanaa argame? Siyyamaa madiinata haramaayaa wa madiinata awwadaay madiinaan lamaan tun madiinuma macsiyaa taate jambo. Allahu akbar. Aboo rabbii kanarraa rabbi isin haa tiisu. Aboo kanarraa tiifama. Rabbi isin haa jiraachisu. Amaana jiraadhaa. Ani magaa hoggaa kasraan macsiyaa kun guddatee jiru kana lama ifii garre taana hin garre nuti. Akkana jirtii jechaa odeessuu namaa malee hin garre. Lama odoo uma nuti eenyuu ka masjida jirru fidanii ichi dhaqan ilmoolee. Obboleessa wanni kanaa barakaa namarraa fuuti. Isiniin akkana Rabbiif jecha soommantanii Rabbiif jecha fixrii kennattanii baatan kun barakaa wanni isin kadhattan tahuu dhabuun barakaa fawaahisha faasida guddate kanaatu barakaa isin dhoorge. Faasida guddate kana Rabbi nu keessa haa baasu yaa. Rabbi haa baasu. Rabbi warra fasaada dalagu kana Rabbi isaan haa dhabamsiisu. Rabbi isaan haa dhabamsiisu. Ana basararra isinirraa gale tana. Irraa gale ani kana ulamaa beeka. Ulamaani akka maasiyaan akka asitti argamte kana kunoo fil awwadaay waharamaayaadha je'ee namtichi kun naa hime. Kana immoo isa ulamaa beeka. Nuti wanni beeynu hin jirtu. Eega soommantanii dirree tana baatan Rabbi isin haa jiraachisu. So Rabbi isin haa jiraachisu. Rabbi kunoo ani irraa galee waan san himee Rabbiin tokkichi akkanan gaafanne akka namtichi naan jee ani geeyse kunoo. Kana geeyse wanni ani raja'tu ilaa iidil fixri kara iida fixriitiin garagala. Iiddi fixriidha soommantanii asi bahuun kuni waa takka illeen isinii hafne obboleeyyan kiyya. Sooma Rabbii taqabbaltanii iida fixrii yoo kennitan wa'ummaan isinirraa hafe hin jiru. Man aaxaa sadaqatal fixri kaana lahu asharata ashiyaa nama sadaqaa fixrii kennee soommanee sadaqaa fixrii kenne wa'ummaan isa gaafachiisu hin jiru. Waa kudhantu jiraafi jeeboo. 10 jiru kun yaxhuru Allahu ta'aalaa gartee min jamii'i dhunuubi aboo nama soommanee dhugaan soommanee zakaa fixrii firraa baase yuxihiru Rabbiin isa xaahara jee qaama isaa kana qaama isaa Rabbiin ni xaahara ni urgeessa maalirraa zambiirraa diliirraa isa qulqulleessa jiru. ويعطي أما اللي ربين قلته قرته ويعتق إسا أتقجا من النار إبد الراء أتقجا بونا ما صومني زكاة فطري في الراقني ويعتق من النار إبد الراء ربين أتقجا سديسون أمو صومه يصير صومه مقبولا صومني كيسا مقبولين تهجابو قيبل ما تا أكربين قيبل تهججو يصير صومه مقبولا كما قال الحسن البصري أكما حسن البصري جي مال جي حسن البصري لأن صدقة الفطر للصوم Kasajadati sahwi akka sujuuda sahwiitii je sujuuda sahwiidha yoo waajiba lakkifte Allahu akbarii lakkifte yoo tashuuda awwal dhiifte sujuudni san maaliin jabbarama sujuuda sahwii jedhanii fidanii saniin qoyban jechuudha. Salaata fixrii keessatti sooma keessatti ni jabbarama akkuma salaanni sahawata sajdaa fi fixriitiin jabbaramu sani qoybamu sanitti ammallee zakaa fixrii kennuu qoybaa ja'amaa je qaama isaallee isa xaaharaa jedhama. Ammoo yastahiqu ulamaan laalanii namni Rabbiif jecha soomee Rabbiif jecha soommanee Rabbiif jecha zakaa fixrii firraa kenne yastahiqul jannaa jannata haqa godhataa jedhan. Jannata haqa godhata jedhan boo. Shaneeysoon yakhruju min qabrihi aaminan hoggaa qabrii isaatii bahu warri soommane kun hogga dhuman hoggaa du'an hoggaa kaafamu namni kanaa kuni Yakhruju min qabrihi aaminan nagaya tahee bahaa jedhan. Nagaya taheeti qabrii baha jedhan boo. Yuqbalu ni taqabbalama jedhan obboleessoo maa amila fi tilka sana wanni amata kana keessatti inni dalage. Amata soommanee zakaa fixrii baase kana keessa dalage hundummaanuu Rabbiin irraa qeebala jedhan boo. Rabbiin irraa taqabbala jedhan hundaa. Rasuulli Rabbiitiis torbeeysoon tajibu shafaa'atii shafa'aan kiyya isaaf waajibi jee boo. Nama soommanee zakaa fixrii firraa kenne zakaa ani immoo gartee shafa'aan isaanii waajibi jedhan narratti. Obboleeyyan kiyya yamurru jedhan namni soommanee dhuga soommana dhugaa soommanee ka'eetiin zakaa fixrii firraa baase yamurru ala siraaxi kalbarqil khaaxifi jedhan aboo siraaxi irra ni dabra jedhan aboo haga milluu ijaatti akka hangaasuu sani dabra jedhan. Hagana maaltu sii hafe wanni sii hafe hin jiru ammallee yurajjihu Miizaanni isaanii rajjahama jedhan. Minal hasanaatirra yoo waan biroo fidanii cinaa kaayan kanuma isaatu injifata jedhan boo. Yamhullaahu ismahu min diiwaanil ashqiyaa. Rabbiin diiwaana warra gartee diiwaana shaqiyyi jechuurraa maqaasaa haqaa jedhan. Namni Rabbiin maqaasaa diiwaana ashqiyaa keessaa fuudhe maaltu itti hafe? Waa takkalleen itti nafne Rabbiin jannata isin kana Allahumma astaghfirullah ja'a Rabbii keessan dhugoomsa. An ammaan tana fayyalleen qabu dadhabeetiin jira assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gamasi, gamasi. Abshir, abshir. Baarakallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee guta ka harka ol fuudhaa sheekaaf du'aayii goona. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheeka keenya Rabbi haa fayyisu. Rabbi nuuf haa fayyisu. Umrii haa dheereysu. Waan isa dhiibaa kana Rabbi irraa haa kaasu. Jeynummaa Rabbi haa ida'uuf. Tokko nu haa godhu. Ulamaa'ii keenya warra kabaju Rabbi nu haa godhu. Waalaa zaalika subhaana rabbika. Obboleeyyan maallaynii kan namutti hin jiru. Maallaqa maskiida ijaaru, fooqii ijaaru kan nutti hin jirtani. Inshaallah. Kan nutti hin jirtanii maallaqa ka 200 ka dhibbaa koba koba godhaa nu ergaa. Bilbilaan baallama seenaa obboleeyyan ka 50,000 juu ka 100,000 juu. Sheeka kee meeqa? 0911 97 12 85 bilbilaa baarakallaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمة خينيا السلام عليكم أرأنتنا يا ربي هيوماس نرى خرا baatu nurraa baasi jechuudhaaf deemna. Hiyyuma gaakkitti baasan qulfiin karaan hiyyumaan baasan nu harka jirti. Anfiq yunfaq aleyka jechuu jira. Ati dura kenne Rabbiinii sitti kennaahii jechuu. Nuti kennaan eegallaan kennaan Rabbiitiin nu dhufti. Baarakallaahu fiikum namni kun wal keessa jira tokko arjaa waan kennu hin qabnee jira. Tokko immoo arjaa kennaa jiruu jira. Tokko immoo qabaataa bakiilaatu jira. Hundaahuu Rabbiin walumaan nu uume tanaafuu jara keenya masjiidni kun ni ture. Daara bahuunsaa masjiidni hundi biraa ijaaramee jalqabamee deemee inni kophaasaa isaa karaarra jiru. Kophu taa'ee huccuu dullattiin iida dhuftu ramadaan dhufu daara odoon baane imimmaanuma isaa haqatee ture jechuudha. Imimmaan san irraa hina moorraan haynu irraa hina jennee eega gaa akkana jenne mee waan taateefuu gaa qarshii 10 10 qofaa miti. 10 10 bira Rabbi isiniin haa kutu. Biliyoona 10 tiriliyoona faa isinitti haa kennu. Namni tiriliyoona geenya jiru mee 20,000 20n xiqqoo mee nuu lafaa ka'aa gaafa yaadaa. 20,000 20 isinitti hin guddifne. Mee 20,000 20n eenyuun lafaa nu ol qaboo Rabbi isinitti haa kennu. Maal jette? Maashaa Allah. Khaliifaan 10,000n dirmadhee ja. Rabbitti haa kennu. Rabbitti haa kennu. Meegaa kalafaa ka'u hatte aanu. Ka khaliifaa bira ol kutu hin jiru. Meegaa tiriliyoona faadha isin akka lakkooytan feenaa bar. Akka biliyoonaata hedduu lakkooytan san feenaa sadaqaa anaa miti gaa. Rabbiitu kana jee hadiisul qudsii keessatti anfiq yunfaq aleyka jaa. Kennee sittiin kennaa jaa. Ati dura kenne jechuudha. Ati dura harka laadhu. An achi boodaan sitti iyya sitti banaahii jaa. Maal jettan? Meegaa sossohaa sossohaa mee sossohaa. Sossohaa fayyaadaa masjiidni kun nu boonsaa bar. Masjiida zeeroo aandii qofa jettanii laalina kheyriidhaa bakka san bira kunne. Aboo bakka san bira kunne. Ka islaama hundaatii bakka san bira kunnee miti. Dhiphuu qomaa san biran kunne. Sifiin jira 20,000 sin jira. Maasha Allah. Rabbi itti haa kennu kunoo alul khayriin tokko 20,000 ka'ee ja. Allahu akbar. Akkasitti Rabbi itti haa kennu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Ammaas kabiraa barbaanna kaa. Kabiraa mee lafaan oolu taala. Tilifoonnini kanuma reefuuti nuu bilbilaa dafa. Dafaa gaafa yaadaa. Ummanni muslimaa bakka wali dhufetti waa takka jaaree biraa deema. Akkanuma nun qaanessinaa gaa nuti nama tuulaa kana ormi wali qabameeti miliyoona biliyoona buusee biraa yaa'a. Mee ol dhagaa ni dhageessanii amoo nutis hiyyuma rabbi nuun haa didu kaa rabbi hiyyuma nuun haa didu mee harka laadhaa miliyoona mee 20,000 mee ol utaalaa. Maasha Allah. Obboleessi keenya tokko 5,000 naatu kennaa jaati rabbitti haa kennu. Rabbitti haa kennu. Naa'if Nabiil Ah. qarshii 30,000. Maasha Allah. Naayif Nabiil qarshii 30,000 rabbitti haa kennu. Akkamitti ummanni keenya kaaramayaa dhawa wayyaa buusu malee akkamitti deema ja'aniit hinaafee mucaan sun 30,000 jee itti haa kennu. Mee kabiraatis lafaa olu taalaa gaa masjiida kana jaarra masjiida kanaaf waa buufna rabbi sodaa. Aboo rabbi rizqii haa kennuuf. Ka 30,000 san biliyoona rabbi haa kennuuf. Biliyoona rabbi haa kennuuf. Mee sossoohaa sossoohaa sossoohaa. Ilmaaniis ilmaan diin rabbi haa godhu. Mee nu sossoohaa. Re'ee takkaan qaba re'eetti takkitti san isiniif hin fidaa. Allahu akbar. Obboleessi keenya tokko re'een qabaa ani irratti tiyya kennee masjiida ijaaruun qabaa jaa maal jettan? Rabbi haa kennuufi. Sheekha baabu sadaqaa kan aadaa godhate. Osoo hin islaamoyinen duratti kabeeytan sun 30. Allahu akbar rabbi itti haa kennu. Obboleessa keenya tokko jira odootin amanin duruwaan odootin amanin sadaqaa kennaadhaa tureetu jira har'a kunoo 30,000 kennaa ja eegaan amanee 30n kenna ja yaa rabbi kenniif rabbi itti haa kennu achiin duratti inni kenne ammaas rabbi gaarii itti haa kennu. 25,000. Abbaa silkii kanaa. Maashaa Allah tokkos obboleessi keenya tokko qarshii 25,000 kennaa ja masjiida san ni jaarra. Ammas kabiraa nu oolu taala nuti ka 50 nuu godhe ka 100 nuu godhe hunda ni feenaa beeka. Du'aa'uma heddummeessinaafi rabbitti haa kennu mee harka laadhaa laal qarqarri sunii fi kun hundi haawwan keessa hundi haawwan keessaayis namoo wayyaa kennu feena. Kun 10,000 30 isiniin dabalaa jiru. Allahu akbar obboleessi keenya 10,000 harkarra kenneet 30n kennaa 20 ittiin dabalaaya. 4,000 abdii maree 4,000 kana. Allahu akbar abdii umareedhaa qarshii 4,000. Alaikum 100,000. Allahu akbar Allahu akbar. Ahlul khayrii 100,000. Ahlul khayriin 100,000 nuu kennee rabbitti haa kennu. Ammallee ahlul khayrii biyya hunda jaaru rabbi haa godhu. Umar 30 naaf hin geenye. Allahu akbar. 50 godhee. Allahu akbar. Umar keenya rabbi ol haa fuudhu. Islaaminaa keessatti rabbi haa guddisu. 50,000 dabalee jee. 50,000 godhe jee Rabbitti haa kennu. Aboo kiisa harka ifkaa ni qabdanii, namu hundinuu ni qabdanii, ni gurguddannaa waan wayyaa takka buufnee yaana. Zanniillee natti hin badinaadha. Dirqama gaa masjiida kana yoo jaarre malee akka itti ijaarru hin jirtuuti. Tanaafuu obboleeyyan kiyya nuu sossoohaa. Obboleessi keenya tokko qarshii 1000 kennee jaa, Rabbitti haa kennu. Rabbi haa kennuufi, ka biliyoona kennu Rabbi haa godhu. Mee nuu sossoohaa, sossoohaa. Baarakallaahu fiikum. Umrii keessatti, horii keessan keessa barakaa Rabbi haa godhu. Alo, alo. Hayye. Ayyo, alaikum salaam. Allahu akbar. Obboleessi keenya Ibrahim Hassan qarshii 5000n masjidaa gumaacha jaa, Rabbitti haa kennu. Rabbitti haa kennu. Isin ka qabuu fi kan qabnetti Rabbi haa kennu. Dirree tanarratti warra biliyoona kennu boru Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu, isin haa gammachiisu. Haaya, mee nuu sosso'aa, salaanni ni dhiyaatee ni saganna, nuu sosso'aa. Masjiidni sun diigamee bar lafa jira. Akkumaan juusan egaa masjiidni sun imimmaaniin ture. Qarshii 2000. Obboleessi keenya tokko maqaa isaa ta'u. Obboleessi keenya tokko qarshii 2000n kennaa, du'aa hinaa godhaa jaayisa kana. Rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Meemmaas gaa. Haawwan keessaa inni barbaanna, nama hirmaatu feena haawwan keessaayis. Obboleessi keenya tokko qarshii 10,000n anis kennaa jaati, Rabbitti haa kennu. Rabbitti haa kennu. Rabbitti haa kennu. Halo. Halo. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Agar 100 kanneen. Masha Allah. 100. Agar duraanis kannaa jira, ammaas qarshii 100 kannee mucaa kana ammallee Rabbi nu haa fayyisu. Insha Allah Masjidul Qadiim haa ijaaramuu jettan moo haa taa'uu jettan? Mee warri haa ijaaramuu juu harka baasa. Allahu Akbar. Isinirraa dhugaadha. Ni jaartanii. Kara biraatii gargaarsatti ni barbaanna. Ni barbaanna moo ni dhiifna? Nu warra magaalaa Haramaa ijaaraami. Allahu Akbar. Salfii wal qixxeeffadhaa, salfii diriirsaa, walii sissiqaa, salfii wal qixxeeffadhaa. Istawuu, salfii wal qixxeeffadhaa, salfii diriirsaa, haasawuu dhiisaa inshaallah, salfii wal qixxeeffadhaa. Warri as dhaabbattan gamana kottaa inshaallah, salaata seena, salfii seena. Gamanaan salfii seenuu ni dandeessan. Nu cufti salaatuudha qabna. Nu cufti salaatuudha qabna. Fuuluma dura kanatti inshaallah haa salaatu. Jazakumullah khair. Inshaallah huccuun keenya xuraa'uu rakkoon qabu. Inshaallah sunnaa iidaa salaatu xuraa'uu wayyaadha. Haa salaatu. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Hedduudha nuuf obsitan. Rabbiin isin haa kabaju. Rabbiin isin haa guddisu. Rabbiin fedhinnaa keessan cufa isiniif haa guutu. Iida gammachuu Rabbi isiniif haa godhu. Hedduu nu gargaartan, hedduu nu cinaa dhaabbattan, hedduu nuuf obsitan. Galatooma, galatooma. Wanni kana gooneef masgida tokkoffaa Haramaaya keessatti kan jaarame, kan duuba malee ilaama imimmaa yaasuu ture san duuba malee nuuf bilisoomsuudhaaf kana gootan. Hedduu isin galatoonfannaa, hedduu isin jaalannaa. Jazaakumullah kheer, jazaakumullah kheer. Rabbiin fedhinnaa keessan cufa isiniif haa guutu. Salaata seenna inshaa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت. وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, kan dhiiraatii fi kan shamarranii, baga Rabbiin oltee iida budumalee bareedaa kana iida gammachuutiin isin ga'e. Iida kheyriidhaa Rabbi isiniif haa godhu, iida gammachuudhaa Rabbi isiniif haa godhu, iida duuba malee Rabbii oltee keessa zakkaran, keessatti dumale Rabbii fi guddifatan, keessatti wal ziyaaran, keessatti wal jaalatan, keessatti wal maxxanfatan, keessatti haadhaa fi abbaa ziyaaran, keessatti toltuu dalagan. Inni keenya inni Islaamaa iida kaaniin kan adda godhu maali jennaan, kan duuba malee baditti hin bobbahan, zikriidha godhan, salaata shanan mana Rabbii dhufanii salaatan, hin baxraanan, dhiiraa fi dhalaan waliin makamtee barcaa shiishaa jettee wajjin teessu. Kanaani Rabbiin oltee iida keenya adda godhe. Iida Rabbiin jaalatu duuba malee godhachuudha qabna. Iida gammachuudha, iida rizqiidha, iida barakaadha Rabbi nuuf haa godhu. Taqabbalallaahu minnaa wa minkum saalihal a'maal, kullu aamin wa antum bikhayr. Kan baranaa kabare hedduu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Koreen Maskiida Qadiim, Saalee Abubakar, Faadilee, Maabuubee, Shakiib gamana koottaa. Mee ummanni osoo hin deemin ammas balaaleffannaa san takbirtaa goona. Allahu Akbar! Akbar! Allahu Akbar! Mutaxarrifanii balaaleffannaa. Akraarii. Guyyaan har'aa kun guyyaa iidati, ayyaama guddaa kan barakati. Rabbiin nun gahee fadliin tasaati, kottaa meelamu guyyaa har'aati. Iida gammachuu tan jaalalaati, waaliin qoodadha muslimni marti.